Akkam jirtan bagana gangira channel barsaatu dhuftan ana moolihura channel kana keessatti viidiyoolee barnoota garagaraa isin dabarsan hedduutu jira. Isin ammoo channel kana subscribe gaafa gootan barnoota kanneen haala salphaadhaan argachuu dandeessan jechuudha. Viidiyoo irraa keessatti akkaataa Gmail fi Telegram ittiin wal quunnamsiisuu dandeenyudha kan ilaallu. Gaafa Gmail kee accounti Telegram keetiin wal quunnamsiiftee ergaawwan garagaraa erguu ergaawwan Gmail kee irratti ergame mala salphaan Telegram keessatti akkaataa itti argachuu dandeessuudha kan wajjin ilaallu. Channel kanaaf haaraa gaafa taate immoo channel keenya subscribe godhii ammoo gara viidiyochaatti haa dabarru. Hunda dura wanti barbaachisu Gmail account kan kee banta erga wanti ura gar gubbaa search irra deemuudhaan at Gmail bot jechuudhaan barbaadachuu qabda jechuudha. Gaafa barbaaddu accountiin feekitan Gmail botii garagaraa isin dhufuu danda'a. Isa keessaa immoo isin isa verify ta'ee jiru irratti kilik gootu jechuudha. Erga start ka jedhu irratti cuqaastu yookiin kilik gootu authorize account jedhu tokkocha erga bantanii boodacha link isiniif dhufu open jettu. Linkin erga isiniif banamee booda account Gmail Telegram keessa wajjin connect gochuu barbaadanii tokko irratti kilik gootu yoo baay'ee qabaatan yoo tokko baatan immoo asuma jedhu irra kilik gootu. Anuma fakkeenyaaf tokko irratti iddoo waan jiruuf kiyyaara tokko irra kilik gochuu jira. Ergas booda jecha allo jedhu irratti kilik gootu jechaadha. Wow, amma Gmail keenyaa fi Telegram keenya wal quunnamee jira jechaadha. Ergaalee garagaraa gama Gmailtiin nutti argaman maluma salphaa ta'een Telegram keenya irraa teenyee ilaallaa jechuudha. Akkasumas namaaf email barreessuu gaafa barbaanne asuma irratti compose jedhu kirachuudhaan barreessuu dandeenya jechuudha. Barnoota kanarraa waa barreessitan jedheen abdiin qaba. Akkam isinitti tolee jira yoo ta'e yaada keessan toora komentii irra nuu kaa'uu hin dagatinaa. Viidiyoo biraan qabadhee dhufa. Ammasiif immoo yeroo gaarii fi jaalala isiniif hawwa. Nagaan na tura.